nagarre caaluu nagaa waaqayyoo jecha isiniifaa baay'atu obboloota koo maatii koo taatanii kan jirtanii akkam jirtu nagaa keessanii an obboleettiin keessan nagaa guutuurraa afaan qaba samadda nagaa keenyaa fi madda nagaa keessanii ta'ee Kiristoos maqaan isaa eebbifamu subscribe gochuu hin dagatinaa gaaffiif deebii kutaa tokkoffaa isiniif dhiyeessan ture kutaa lammaffaa garuu boonee gaafadhee tanan ture har'ammoo xixiqqeesse itoo daqiiqaan hin dheeratinii kutaa lammaffaa irratti xiqqooshii obboleettii keenya Eelsaa fi obboleettii keenya Miimmis nan gaafadha garuu boonettan deebi'e waan xiqqooshii boonee jechuudha biyya Arabaa arga dhufte mudannoos mudatee fi waa'ee amantii naa qoodde turte mudannoos mudatee fi tagdaaroo sibatiin xiqqeessite naaf akka naaf ibsituu fi gaafa tokko jettee biyya beeru dhufte mana dhufte keessatti akkamitti of argite? Ishi dhufee guyyuma lammaffaa kootti mana seenee barumti isa barii madaamin koo kaatee salaaxa hojjetti. Kuduraa kana guurtee walitti gosa gosaan maayyoolee margi reetu dhumaa dhabu maal hojjechaa ittiin jedhaan maali kun hin jedhamu. Kan duneessisadha sanas murtii salaaxaa bakka bifa baay'eedha naanaa rookaa wantoota akkasii kuni inuma hojjetti ani horiidha maa murtii reen ofii murattee irraa cirattee maa murtii maal gochaa jirti jedha achi booddee walitti daddabaltee maan kadhaa fuutee hoo qammasii naan jette nan dide qammas jette nan dide achi deemaanii innis nyaadhu ni nyaata laata naan jedhee na nyaachisee nan nyaadhe jechuudha. Kanaaf kuduraa gaafa argu reetu dhufaadha moo maa inni jedheen ajaa'ibsiifadhe. Guyyaa lammaffaa isaatti immoo ganamaan kaatee madaamin koo inqulaalee hojjetachuudhaaf inqulaalee jaawayii ani inqulaalee jaawayii nyaatu maatu boodi kana hundan jedhaan hojii anaafis naa qunxurtii irraa hojjettee naafis kennite yaadee ture. Isheen inqulaalee jaarga tokko xabbastee kaatee hunduma isaa saanaa irratti galabbatattee fudhattee kilaasii deemte. Kilaasii isheetti nyaatti. Achi nyaata afaan lama godhatteeti garaa dhukkubee natti fakkaate. Achumaan na waamtee shiili waddi jette. Yaani garaas qabattee fuulas immoo walitti goorteeti kaasi jettee edaashii garaa dhukkubaa jira. Waan garaa dhukkubaa jiruuf achi kaayitii dubbii jette. Dubbii fi kibbiin jechi ishii tokkodha. Kibbiin gatiidha. Dubbiin ol kaa'edha. Dubbii kibbii yaani jechi ishii tokkuma walitti dhiyaatte sashiin dubbii jette ani kibbii jettiin ta'e. Akkaataa ishii natti kennite iyyuu akkaataa itti bakka jibbitee waan nyaadhu bakka fudhii kuduraa jettu wayii natti fakkaate edaashiin garaa dhukkube booda nyaadhaa naaf ol kaa'ii naan jette. Achumaan ani dhaqeessaa na fuudhee qooshaasha keetti gadi ishii galabbate. Achi kaayinaa koo dhiqee achi kaa'ee daqiiqaa 30 ture. Daqiiqaa 30 ture na waan ta'eef fidii na nyaadha naan jette. Ishii bira dhaqee dinaan ishee nan akkana deebisa yoo akka waan nama firuu fi dhufu maal godhu yeroo sanatti dafee xabbasu inqulaaleen immoo jira. Tarii immoo akka isheen dhageettu ture jechuu dhiisuu hin danda'a. Foolii immoo dhaga'uu dandeessi turuu hin danda'a. Akkamaan godha koshina keessa dhaabadhee lafa lixu immoo samaayii kana lixu jedha dhaabadhee achumaan yaamee wayii harka rukutte achumaan okay achumaan dhaqee harkuma koo akkana godhee ana jedheen I am jedheen maal ana hin jenne I am jedheen hen jedheen cumaan kaate dhuftee gulaaltuun gulaaleen achi keessatti akkootti girgiddaan si'a meeqa harkaan goote sirkutti girgiddaa rukutte aartee bakka baay'uma haartee nyaachuuf turtee olkee qopheeffattee mudannoo kana namni jalaan gannaqe. Baay'ee nama gaddisiisa mudannoo yeroo baay'ee kaasnee haasa'aa turre mudannoos mudate keessaa siin biddeen nyaachuu irratti yookiin immoo afaan irratti wanti baay'ee dhufu baay'ee biyya Arabaa natti hafe siin si mudate. Mana tokkotti ministeeriin koo yookaan abbaan manaa sanaa simbirroota fideetoo xabbisee nyaata. Simbirroota jechuudha. Poolisii mana muluu ajjeessa. Bakka natti hin tolu qodaa dhiqinaan jedha sana dhiqeetti toon dhufu baadhee jedha bakka simbirroota kana gaafa nanu fidee dhufetti ati narratti jibanni ishii cira baallee ishii irraa cira simbira qabee ananni dafaa dhiqoo ishii sana yoo giddiin dhiqa inni irraa cira baallee ishii akkuma daaqotti qulqulleessee miiccee maal godhee
xabbasa gaafa tokko immoo xabbasnaan jennaan nan didee baay'ee wanaan lolee guyyaa sana bakka baay'ee wanjibba bakka simbira nyaata ture namichi namni bira hojjetu. Isa bichaadha kan ta'e dhufu baay'ee si jechisiise. Simbirittiidha. Jireenyis ka golormaati hojiin guyyaan dadhabee shintibeetii keessa afaarra jira. Akka nama shintibeetii fayyadamu seenee dadhabee jilbi humnuun dhalaafee humna ittiin dhaabadu dhabee akka nama shintibeetii seenuu barrii qofa dhalchuma shintibeetii irra taa'een kun akkatti rafa hirkadhee dadhabeen bakka guyyaan beela'ee guyyaan bakka waan baay'eedhaan yaa waaqayyo kanaa mannamtoon Itoophiyaan bakka daandii marra taa'ee katti kadhadhee buleenaa wayyaa guyyaan jedhee kan jira. Yookaan guyyaan najjeessi fayyadee jira dhugaa. Tongooftaatti hin jabaatee dura baay'ee abdii kutannaa keessan jira. Dhugaan isaa akkatti na hubateera. Na dhukkubee taniini iddoon kifiliin ciisan hin jiru. Achi baay'ee na dhukkuba ishiin immoo ijoollee isaanii akkatti jaallatan hin beektaa. Kana hojjedhu itti san hojjedhutti lufti koonaa bobbokoki dhaabbachuu dadhabee kan irree fuudhufee innaa sana biyaan soggaa sadiin ta'a. Mana ijoollee ishii nan hojjedhaa kaartaa galgala dhufanii taphatu nyaata nan hojjedhaa saalooniin ciisa iddoon itti arrafadhudha. Shintibeetii hafadhee shintibeetii keessa laxxa'eera. Waaqaanis biyya daqiiqaa 10 rafee ka'u waan manaa bare'e wayii natti fakkaata. Na jireenya biyya ormaa namaaf garuu amma gaafa akkatti jireenya keenya ilaalan waan nutti tolee baay'ee bakka karaa hundumaan nu guutee jiraachaa jirutti fakkaata garuu qorumsaa fi wanti nuti keessa dabarre wanta haasa'amuun iyyuu baay'ee ulfaatudha. Ati keessa ciccitee beekuu? Beekaa fi koona ciccitee beekaa yeroo tokko immoo na idee iyyuu na idee bakka qodaa qabatee inni akkatti kun na idee qodaa qabatee godhatamee beeka baay'ee fakkina ulfaataa ture garuu amma akkas miti gooftaaf haa galatamu xiqqoo. Keessa darbine irraa ta'uyyuu malee itoon galee itoon dhufuu baadhee mana kontiraatti bakka kana hundumaa kana godhe egaa mana kontiraatti ba'ee nan hojjedha firii ta'e madaamina Inna maatii korraa barachaa akka jirtan gaaffii kana kan hin dhiyeessu waanuu ta'eet odeeffannatoon ta'in miidiyaan aga biyya halaa jedhamu kana duras iddoon dagaa baadiyyaa yama carrashaa iddoo jedhamus miidiyaa ga'uudha. Dhaloonni biyya harabaa dhufuudhaaf qophooftanii dhufinaan jiru. Garuu of amansiisatiin batalaa gatii dadhabbii keessanii birrii keessan ol keewwadhaa. Dadhabbii keessan immoo biyya warmaa dhuftanii harabni garaa namaan laafu. Hin nyaattee, hin dhugdee, harka keessi ciccitee, hin dhukkubsi yoo si dhukkubsate iddoo hojii isinitti baay'isu. Beeloftanii toos hin nyaattan yoo isin arganii kuni baay'ee nyaatti isin jedhu isa guyyaa tokko isin nyaattanii ichi badhaa amtee kuliktiir jedhu hin nyaatti sirriitti jedhu deemanii mandara keessa bilbila hin maamatu jechuudha. Quuftuu nyaatteen quuftuu sarraata nyaamana kooti jedhu. Kanuma mindaa keenya yoo argachuu dhiisuu kunuu jira. Baasaniyyuu nama qaluun jira. Waan baay'ee jirannaa kana keessatti waaqayyo kadhadhaatii. Dhuftan hojjettan karooran hojjedhaa. Eenyunuu in amanatina waaqayyoon keessan amanadhaadha. Nuti kanaas of nu diraamaan akka diraamatti haasofna irra darbeera hojjechaatuma jirra garuu afaan beennaa mana jijjiirrachuu dandeenya. Waan baay'ee jira keessatti garuu obsaa waan baay'ee isaatiin kana ijoolleen immoo biyya dhabaa jirtan dhaggeeffachaa jirtan baay'een keessan hin beektu. Carraa waaqayyo amma isinii kennetti gatii dadhabbii keessanii beekaatii ol keewwadhaa galaa boru waan itti arrafattanii fi isiniin jedha. Miimmisti ati keessa baay'ee xiqqoodha. Yeroo baay'ee yeroon si ilaalu jechuudha. Inni arga dhuftee amma maas? Waggaa 3 keessa jirti. Innaa dhufte biyya akkamitti innaa yaaddee biyyaa dhufte biyya raba baay'ee gaarii dhatteeti moo baay'ee ulfaata gara achi keessatti nan ibsattee dhufte. Waan baay'ee salphatu. Birrii waan hin jirre ergunatti fakkaate malee waan ofii hojjetteen ergunatti fakkaate bakka. Waan wala haguurtee waan lafa haguure akkasitti dhagaa. Akkasumatti amantee dhufte? Malee bakka anu feena asitti yommuu kosii waan tokko tokko gadi bahee argu yoo asis biyyaa laas jira kan jedhee dhiqifadhu yeroo tokko tokko. Wanta biyyuma jiru jira gin Birrii waan akkasitti galu natti fakkaata. Garuu isa biyyatti dadhabamu caalas asitti dadhabnutu caala. Asitti dadhabamu harka meeqa caala? Amma si galee jechuudha. Harka immoo baay'ee naatanii jira. Ishee guyyaan immoo dhuftee asitti amma misaalee fi
wanti si mudate baay'ee si aarsee jira. Wanti na mudate jira baay'ee. Akkuma kontiraata dhufeeni ani mana ji'a tokko kan inni hojjedhe mana daldaaltuudha ture. Achi ji'a tokko hojjedheen gama sokorrii ji'a tokko naa dillaanii ture. Baay'ee gaafachaa ture. Baay'ee aaree sababii hojii nagashan ture. Akkuma carraatii maatiin sun nagashan suni maatiin sun maatii badaa manatti miti. Mucaan ijoolleen sammuu isaanii badaa miti. Achi baay'ee naaf hin ta'u naaf mijanne. Kashaar bichaadha. Garuu miitiin kun nama gaariidha. Ijoolleen sammuu isaanii kumantiidha. Garuu tumoo dhoksoo obsuuti. Natti cimee naannaa ji'a jaha caalaan hojjedhe. Ji'a jaha hojjedhe sababiitti nama baay'ee. Haaluma kanaan ol qabachiisee jechaadha. Si amma Hararee kanaan gara jettee utuun galee. Utuun galee kan jedheen beeku garuu. Garuu akka dhufeetti maaliif waliin fakkaatu duraan ikkoo akkasuma jechaan turre kan hin jedhu tokko waa'ee bilichaatu akkasumatti maaloo tola erga natti fakkaate isa kuna keessa naanna'aa malee jedheen beeku. Wanti immoo nama kofalchiisu. Jarri siin jedhan yookiin afaan irratti yookiin nyaata irratti wanti nama ani fakkeenyaaf wanta gaafa jammaraa gaafa dhufeetti wanti qaaraa afaan arginu mana jette. Wanti qaaraan jiraadheen suuraa kaasannaan maal hojjetta naan jette naan hin jedheen. Isaa booddee suuraan jedheenii ani suuraa akka ta'e isaanis hin beeku afaan hin beeku ture. Ani garuu silkii kaasan guddeenyaa booddee arguuf timaatiin isa jira kan hin jedhu ture. Ani hin beeku akka timaatiin nas jiru. Jammaraa jaalataa booddee wanti na kolfisiisu yommuu saayinii fidinaan jiran qofaatti hin geessan ture. Waan adda bakka Mana kapal keessa ture. waan baay'ee bakka. kana boonee jechuudha. Wanti si kofalchiise si mudatee baqana keessaan badu kun kolfanatti ta'ee tafe jettu wanti nama kofalchiisu. Injira garuu asirratti toon dubbachuu baay'ee gaariidha. Rakkoon qabu waan beekamuudha. Yeroo tokko madaamiin koo gaafa nyaatte baay'ee garaa ishee dhukkubatee hin beeku. Gajarri keenya dhufu kana baay'ee hin galchanii. Achi guyyaa tokko mana qulqulleessaa jira. Ishiin kilaasii tokko jirti. An kilaasii tokko mana qulqulleessaa jira. Achi booda jaartiin kun barrrrr gaafa gootu. Ani biyyi nagaadha kana jedhe bakka. Qaata uffanni badeen jedhe bakka. Albaate iddoo biratti hin jedhe bakka. Achi booddee ani garreechi baddee jiraan kophaa kotti fuudhee booddee gaafan ka'ee inni jedhe sun hin oolu. Uffataa albaate galan jedhe sun hin oolle. Gun dhaquu jaartiin gonduraan uffata gaafa jijjiirrattu ana waamteetu kottuutti bijaama naa kennii naamin baqanatu ishii gargaara malee kophaa ishii uffachuu hin dandeessu. Gaafa sana garuu kophaa ishii kaateetu uffata wanni gooti. Gizee akkatti gajjattu buushii dhuguman gaafa laalu uffanni ishii badee jira bakka. Biratti qaata gadhiifte ishee. Wajjin ba'e. Achi booddee laaneetu danduubatti deemee isa dura caalan kolfee achi gaafa naqee ndee niyyattee teebii uffata kee maaf jijjiirrattee jedhee akka nama dhageenya wayiitti naqeera. Kolfee fixadhee uffata kee maaf jijjiirrattee naan bakka namni jaan yaamni itti laadaamu jette. Yaani dhiiga na keessa ba'aa jira jette. Dhiigni akkatti gurraachaa hin jedheen dhiigni koo yeroo tokko gurraacha ta'e ba'aa waasaan beekattee dhiigatteetti naamni itti na shawwadde jechuudha. Sanani harguu sanani gurra kun dhagee ofirratti isa isheen akkas goote dhiigadha naan jettee na shawwadde kun baay'ee tokko na kabachiisa jechuudha yeroo baay'ee. Mudannoos biyya arabaa dhufee si mudate kanadha jechuudha. Biyya keenyatti qaanidha kun. Kuni qaanidha. Ndee Asitti garuu isa yuubsatti bakka mana munuutu dirrise ni mana munuutu. asitti koo qaan hin qabu. Asitti qaan hin qabu. Itoophiyaadhaaniyyuu furrii fedhanii baafatu. Akkanuma Intini jechuun dhufu. gara isaanii waachee walloon haadha Inta nafasne jedhu alhamdulillah jedhu. Alhamdulillah hin gammadu. Gaafa abbaa manaa fi manaa wal lolan immoo jechuun isaan ittiin jedhanii wal arrabsan baay'ee na kofalchiisa ture. Inti amti fakkii ittiisi hunduu keetii yaaddaa waliin jedhu. Inta fakkii yaaddaa dhokkee walirraa kaasu. Kana isa kofalchiisa Nan kolfa bakka bakka. Ishee obboleetti keenya Elsa kan deebi'a. Elsa mee jechuudha. Yeroo baay'een tarbuus hin godheera seeni. Ijoolleen baay'een sirraa barataniiru. Deddeebisee sedheessaa ture baay'ee itti bohaaraa turan. Isteemiyaati.
obboloota biyya arabaa jiraniif akkasuma obboloota dhufuuf jiran gaggabaabsiti wanta daqiiqaa tokko hin caallee gorsaaf yaada dabarsitu warra dhufaa jiraniif. Gooftaan si eebbisu. Egaa wal beekna kanatti misee ijoollee kee wajjin maatii kee wajjin gooftaan si eebbisu. Egaa warri dhufaa jiranii gaafa dhufanii kaayyoo mana abbaa ilaalanii maaliif akka mana ba'an maal hojjechuuf akka ba'anii yaallatanii qorumsootuma jiru lollatoo jiru beela'uunitoo jiru dadhabbiinitoo jiru kana keessatti garaa isaanii kutatanii murteeffatanii akka dhufanii jedha. Dhaloonni immoo dhuftan immoo jabaattanii kaayyoo mana abbaatan galmaan gaadhaatoo jabaadhaan galaan sinin jedhaa. Ijoollee biyya ormaa jechuun dhaloota goobasiidha. Qorumsa sin beeku, beela sin beeku, dhukkuba sin beeku, hundumaa dhaloota dandamatanidha jechuudha. Namoota hundumaa baratanidha. Fakkeenya dhaloota ta'anidha. Fakkeenya dhalootaaf ta'anidha ijoollee biyya ormaa keessa jechuudha dhugaadha. Maaliif hundumaa beeku waan ta'eef jechuudha. Kanaaf namoota namaaf illee hubatanidha. Kanaaf jabaadhaa sinin jedhaa. Jabaadhaa dhaloonni qorumsa qabdanis lola qabdanis beelisoo jiraate jabaadha cakkanaatu waaqee keessatti maxxanaatu jabaadha kaayyoo baataniif galmaan gaadhatu gara biyya keenyatti gallasanii jenna. Gooftaan koo isin haa eebbisu. Eebbifamaa isaatiin keenya. Asumarraan ergaan isiniin jedhu isa dhumaa qorumsi baay'atus beeloftanis dheeboftanis gooftaa irratti hin hunduminaa jabaadhaa Yesuus wajjin kaachoon keessan Yesuus wajjin isiniif haa ta'u. Biyyi lafaa nu gata. Birriin irraa qabnu nu gata. Wanti hundumtuu nu dhiisee sokka. Kan nu dhiiseen sokkine Yesuus wajjin jabaadhaa. Kadhannaa keessan addaan hin kutinaa. Jilbi kadhatu hin mo'a waan ta'eef Yesuus wajjin jabaadhaa. Macaafa keessan dubbifadhaa. Haaluma ulfaata kana keessatti Waaqayyo seenaa keessan guyyaa tokko hin jijjiira waan ta'eef jabaadhaa Yesuus wajjin. Duddatti hin laatina abbaa keessan. Isa isiniif jedhee fannoo irratti ba'e Yesuus jaalala isaa yeroo hundumaa yaadadhaa. Isiniin jedhaa Yesuus wajjin jabaadhaa. Egaa akkasuma obboleettii keenya Boonee, obboleettii keenya Mimmii, obboleettii keenya Eersaa, Anabeezaa wajjiniinis ergaa gaggabaabduu isinii dabarsinee jirra. Kan isinitti tole laayik gochaa obboloota keessaniif sheer godhaatii qaqqabsiisa. Miidiyaa qabdan irratti illee sheer godhaadha. Akkasuma gaafiif deebii biraatiin nama walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Shaaloom galatoomaa. Galatoomaa isin jaallanna.